Assalaamu alaikum wa rahmatullaahi wa barakaatuh. Yaa ummaatoo yaa haadha na deette na guddisuuf wanta meeqa taate halkan guyyaa takkaa yoom gatteette firdoosiman osumaa nafsinte. Yaa ummaatoo yaa haadha na deette na guddisuuf wanta meeqa taate halkan guyyaa takkaa yoom gatteette firdoosima osumaa nafsinte. Akkam jirtu yaa jamaa ikwaani xiqqaaf guddaan hundumti keessanii ergaa wahii isiniin gahadha qalbiif niyya martuu caqafadha. Rabbiin guddaa qur'aana dubbate na gabbaraa jechuu beeksifate haadhaaf abbaa ofitti yaafate jazaan jara waa xiqqoo yoom taate. وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. Gadi jedheef qalbii teetiin laafiif qomatan tee haadha teetiif afi rakkoo hundaa isii irraa cufi kaddamadhu miila jala kufi. Gurbaa wahee rasuulaa wal gahee qabsoo deemuuf innilleen ol kahee qabsoo deemuuf anilleen qophaa'ee nabiin bira ofirra gattaa'ee naaf hayyamaa anilleen ol kahee wajjin deemna an hafuun dandahee. Jedhan rasuul sila haatee jirti jedhe gurbaan wallaahi ni jirti jedhan rasuul deemii kaddamiiti jannatilleen achirraan argamti khayrii martu achirraa madditi. Yaa ummaatoo yaa haadha na deette na guddisuuf wanta meeqa taate halkan guyyaa takkaa yoom gatteette firdoosiman osumaa nafsinte. Yaa ummaatoo yaa haadha na deette na guddisuuf wanta meeqa taate halkan guyyaa takkaa yoom gatteette firdoosiman osumaa nafsinte. Rabbii jabaa quraana dhaamate wayita umriin jaraa achi deemte ni isa.